Gaafa Elemoo Qilxuufaan qabsoo dura eegalan erga seenaa kaasuun hin hafee waliin waan takka takka gurraa nu buutu jeeti. Gaafa Elemoon Qilxuufaa dhufan ati dargaggoodha, ati qeerroodha, wal agartanii wal dubbiftanii adda deemtanii jirtan, haasoo hojii gootanii jirtan. Mee waan sanirraa waan yaadattan odoo deemtanii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Ani gaafa san dargaggoo amma seentu nama mata 17 fi 18 gidduuti. Barri sunilleen akka bara Habashatti bara 1963. Bara 19 Hin fuune jechuudha. Hin fuune ganaa fagoo. Hin fuune hoo akkasii waan taatee fuune. Bara 1963 qaraaruu hardiin bakka jedhanitti qaraatii qara'aa. Quraanaan qaraa, labzii quraanaatiin qaraa. Labzii quraanaatiin. Ardiim dheete. Hardiin ittiin qaraa. Hardiin itti odoon qaraawoo Aayyoo Ashaa jedhanii Shariif Alii achii caffetti namni fuudhee Shariif Aliyyi fuudhee isii san haati isii duute. Nutis waan achi jirruuf warra biyya teenyaa waan ta'e, waan ganda keenya ta'e. Dheexan. Dhayxii duuba wanni sun du'a san dhayxee sharaa lama, gaafa san sharaan hin jiru, daasa lama dhaabanii biyya bara namni qorichaa bu'ee osoo iddoo dhaqee caffee dhufee, machaaraa dhufee, carcarii bakka maraa dhufee, gubbaa qorichaati dhufee namni akkati jira jila kana. Numaa ishaa'ii salaatee amma taa'u ijoolleen lama dhuftee, manguddoota dhuftee, "Salaamu alaikum." "Alaikum salaam." "Yaa jara keenya, jara tokkoon nu erge. Manguddoo nam sadii afur nu ergaa isiniin jedhanii." "Jara maal hoo jarri kamaa?" "Jara Oromoo" jedhan. Bihe jaaf jedhan. Maal Oromoo? Amma gaa taarikhni reefu himtan sanii kun adda fagoo, Oromummaan irraanfatamte amma. Irraanfatamte amma gaatana bar duruu Amaarri qabatee biyya banni godhee bar dhuma amma Amaara. Amaarri eegas abaatuma amatuma sadii ta'a kufee bar. Haile Sillaaseen. Haile Sillaaseen. Haile Sillaaseen bara 66 bu'e. Bara 66 dhumarratti. Bara 67. Ay, Elemoon duutii Elemoodhaa ta wannaa sunis baruma sani gaa. Bara 63. Bara sadii taa'ee eegas. Hedduu nama weeraressanii gaa. Haya, manguddoon dhufte isinitti. Manguddoon ijoolleen dhufte, ijoolleen dhuguu dhufte, hijaab namni jennaan Shariif Aliyyi, Shariif Aliyyi, Shariif Shaazalii, Shariif Aliyyi, Rabbi rahmata haa Shariif Shaazalii ni beeka. Amma dhiyoo tana du'e. Inni sun duruu nama gartee Taaddasaa Birruuti wal argee. Taaddasaa Birruu. Taaddasaa Birruu galamsoo jira hoggas gaafa sana. Taaddasaa Birruu hidhaa kumsirii jira. Taaddasaan fagoo bara. Taaddasaan duruu. Hoggas turee mana hidhaa keessa galamsa ture. Hidhaa keessa hin jiru, barnuma deema guyyaa magaalaa keessa. Qomsiranyaa jantana. Qomsiranyaa jedhaniiti. Bahee magaalaa keessaa bahuu danda'u, naannawa magaalaa akkatti ni deema. Taaddalaa wal gartan gaasin Taaddasaa Birruu. Taaddasaa Birruu gaagaa ijoollummaaf inni hin dubbisin malee argin hin beeka isa. Inni diima bareeda. Koota kaa'ata. Ingilizqindii jedhanii kofoon takka ta'asitti waliin shubamtu jirtu gubbaa sana baqa jira. Kofoo san kaa'ata. Eegee fardaa haashaa tana qaba. Kana godhaa deema. Goddeemee ijoollee hedduu, ijoollee waa taphattutti dhufe, ijoollee tana ni dubbisa. Waraana lamaa wajji deema. Ha isa eegu. Eega isa eegu. Kan kun dhalaa waraana lamaa wajji deema. Waraanni kun wajji deema. Kuma inni deemu wajji deema. Dhalaa lamaa wajji jira ammas. Dhalaan sun ilmaan isaa jechuudha booda tana dhagaa. Hoggaa inni ijoollee tanaa fi nama tokko tokko. Nama guddaa hoggasu inni. Inni nama guddaa baay'ee. Ijoollee ilmaan qabaa bara. Hoggaa inni ijoollee tanaa fi wanni kana guddisu dhalaan tun jara kana akka taasifti jedhan kun oduu dhagahu. Akka gartee waan isaa inni jiru tana dhageenyu. Hin shaakaltirra. Hin shaakaltirra. Akkasitti duuba inni kun achi turee gaawannin isarraa beeku kan isa argee dubbisee hin beeku, ni argammoo magaalaa ogguun dhaqee. Taaddasa kana jedhanii Taaddasa. Taaddasaan kana jedhanii ni argaa. Isaa deemuun hin beeka. Wajji haasa'ee hin beeku immoo seenaa isarraa ogguun haasa'ee dhaga'u. Ijoollee tana ogguu dubbisu, "Abba, ati ka eenyuti? Ati eenyu maqaan kee? Ati ka eenyuti? Ati maali? Ati gosi ta'e maali?" Kana gaafata. Ijoolleen hin beektu ka wallaalte. "Ati barboo akkanaati. Amaarra kun biyya tan ta'e dirqiin sirraa saametti." Tanatti hima. Tanatti hima. Tana barsiisa biyya. Ijoollee keessa. Nama keessa ijoollee xixiqqoo, ijoollee jajjabduu laalee haasofsiisee, kana barate akkanaati, ati nama gabroomu tokko sammuu ta'e keessatti yaadu gabrummaa sana akkatti ofirraa haa tana namaa hima jira. Tana ijoollee hima. Garuu ani takkaa isa dubbisee hin beeku gaa, ijoollee gaafa sana nama gartee wanni isaanii miti. Waliin Taaddasaan akkasii gaafa san hidhaa jira jechuudha achi. Taaddasaan achi hidhaa jira. Elemutti haa deebinu amma. Taaddasaan gaa amma Elemoo fi Taaddasaan kun wal qunnaman. Wal quba qaban. Elemoos baridaa eega dhufe ture. Amma ka'ee Elemoo hogguu dhufu eessan dhufe? Gaafa san Jaarraa Abbaa Gadaa bara 1961 karaa Somaalee kanaan dhufee Elemoo dura dhufee Somaaleen qabdee hidhe, midhaan inni qabu hunda irraa. Hidha jiranni. Hidhaa inni amata 2 duruu hidhan. Hogga isin bira dhufu kan amma jaarraan hidha jira. Jaarraan Somaaliyaa hidha jira. Haya, manguddoon isin dhufte gaa achirraa eegalama. Amma achirraa eegallaa, amma manguddoon dhuftee gaa, hogguu manguddoon dhuftee Shariif Zaadaleen kun hogguu jarri hijaabdi, maal akkam isin uummata akkam isin waan kana waan isin taate nu hubanne, jara tokko jedhani, jara kana gaarii ta'anii hamaa ta'anii hin beektan, akkamitti hijaabjittan. Usaa jedhee nama callisisee kaa jee nama fudhatee deeme, kaanii wajji deemne, ani jalan deemee xiqqaadhaan gaafatanii hedduu gaana dubbisu illee wanni hin jenne hoggaa. Dheexi wajjin amma halkan. Bakka itti dhiyeesse jedhaniin, hardiin burii jedhaniin, burii jedhaniini laga shuumii jedhanii, laga kana jira. Burii tana keessa laga shuumii jedhanii jira. Gandi sun ganda gartee Sayid Abdulleeti. Sayid Abdullee kun ka haati duute. Haaji Aadam Korocee jedhanii warra Haile Sillaasee keessa hajjii dhaqe. Qarshii 300, gaafa qarshiin 300 hajjii dhaqan. Hajjii dhaqee ilma isaa Haashim. Xayyaara jira gaafa san, xayyaaraan dhaqan moo fardumaan dhaquun dhaqan? Dhaqee fardaa miti. Xayyaarumaan dhaqan. Dhaqee xayyaaraa miti. Gaafa san xayyaaraan dhaqan isaan. Isaa warra xayyaaraan dhaqe as bahee. Warri sun dura dhaqe immoo lafa dhaqe, lafa akkasuma karaa muxawwaa kana. Karaa kana. Karaan banaadha, baariin jiru karaa kana deeme. Haya, dubbii teenya deebina. Akkasitti inni kun gartee warra hajjii, inni kun ilmaa warra gartee Sheekh Jamaal, Sheekh Umar, Sheekh Jamaal, Sheekh Mara Hiyyee fa'aa wajji dhufe, Sheekh Jamaal achitti du'ee jalaa hafe, inni ni gale. Akkasitti ilma isaa Umaree Haaji Adam Korocee jedhanii isaa deeman jara kanaan. Haya, Elemoo wajjin jiru. Elemoo wajji jira. Wajji jira haya. Biyya lafa beeka jechuudha. Lafa beeka. Inni Elemoo warra asii jaanna Harargee naannoo Haramayaa tana. Haramayaa miti, wanni matana. Laangee kana bira. Kana gartee Bululoo bara. Bululoo, inni Bululoo jedhama. Ganduma Jamaal Aliyyi waan. Nee, Jamaal Aliyyi faadhe. Inni gaa ganda waan sun waan beekuuf isaan deemanii hoggaa bakka isaan gahan nu yaamanii dhayinee, hogguu dhayinee ani gaa garabtee jara kana hogguun laalee akkatti hogguu qalbitti ilaalee, nama ati nama 10 irraa 20 30 ni gaha. Nama hedduudha. Ammoo qawwee gaafa sana Haile Sillaaseen, mootummaan Haile Sillaasee qawwee dubartii haftuu amma janiin tana dheertuu tana. Takka nyaattu tun dim. Shan nyaattu tana. Dubaay, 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 Albeen, Dimatfoor waan akkanaa jedhanii dhedheertuu tana. Tana malee hin qabu mootummaan Haile Sillaasee. Isaan hogguu dhayine qawween isaan qaban kilaashuu lama, kilaash sadabiitii fi kagartee cabu kana. Ammallee uuzii jedhanii xiqqoo takka qabanii, akkam jedhanii kagangilii qabu qabanii. Ammallee kun wanni balbaloosa jedhanii kawanniidha, matariyyaas gartee shanshalataa qaba. Kanallee qaban. Kanallee qaban. Kana nama tokko deemanii qawwee tana kan nu barsiisanii. Kun qaqqabnaa. Qawwee gaafa san arganii. Qawween tun otomaatika jedha. Otomaatika jechuun qubumarra kaa'an malee madadaqaa nyaachisuu irraa qalanii darbuu hin qabdu. Afaan fudhachiisuu hin qabu kana jedha. Yani isin himan hoggatan. Nu himan isaan. Otomaatika akkanumatti ati qubumarra keessa malee. Rrrr gooteetu. Qubumarra keessa ifumaa qabdi jedha. Boqawwee ifin dhaamtu qabdi inni. As garagaree jarri waa jara laafaa miti, hogguu duraa ijaarsi sun hundi ni qaanfate. As gara amma gaa dhahinee isaan kana wajji haasa'uun gaanga wajji haasa'anii ani garuu achi. Isin ijoolleedha xarafuma teessan. Xarafa teenyee dhaggeeffannaa. Sagalee taa'ee dhaggeeffadhaa. Akkasitti kaanee deemne. Amma nutti amma wanna isin godhu jiran isin jaaran. Nu jaaru jira, amma isaan nama dammaqsu. Ganda keessa deemanii akka ganda ganda dammeessan. Namni dammaqe kun, namni dammaqe kun nama haa dammeessu jechuudha. Guddoon kun. Sharif Shaadaliin kun fa'aa nama dammaqe sanirraa. Isaan hojii jira, isaan hin deemu. Inni kun gara galee as gara galee gaa amma mee manguddoon reefu gaa hijaab jettu sun dhiiroo. Jarri waa jala laafaa miti, qawweedhaa ta'u ofiin dhaamtu qabaatan, namni takkaan argin qawwee takkaa biyya tana ofiin qabani. Jarri waa jala laafaa miti. Ammoo yoo isaan kana dubbanne Amaarri nu fixa. Hin dubban. Ijoollee tokko hin dubbatina caala akkasumas. Halkanuma kana molaatu taman jedhanii haqalaata 12 qabu jira baadiyyaa keessa. Mana ijaaree baadiyyaa keessatti katamaa godhatee addatti tulluu gubbaa katamaa godhatee 11 jedhanii karaa caffee gartee galamsuu achii mana qaba. Mana isaa gaafuma san wanni eega. Waraana eega. Waraanaa miti, wanni eega, wanni qaba, nama kana qopheeffatee eegduu qaba. Mana isaan seentu ati godha itti mana isaa qom jedhanii si dhaabanii isa dhaqanii gaafatanii eenyu inni sun maqaan isaa eenyu maqaa baree nama ta'u naqa yoon kan maqaa isaa nama san hin taaneef ta'e abarra ari'aa jedhanii. Uma deemta. Inni deemta waliin hin seenu. Akkas inni nama katamaa magaalaa keessatti katamaa ijaaree akkanatti jiru. Isa santu ka'ee bakka hardiin jiru sun lafa bishaan gaati. Hinga qotan. Qalaada lamatti qaba. Cophaa jedhanii. Cophaa sanii boolla lama qaba bishingaa. Boolla lama sun lamaan bu'an qaban jechuudha. Gizee birraati gizeen tun, gizeen amma isaan dhufan kun gizee gartee bishingaan Tolee, lafti iftee. Isheen jiru bakka gartee lama wanni daraaruu deemu kana daraaree wanni hadaan daraaree jedhanii akkatti gartee birraa afaan garagalee kana bishingaan dhalee gartee ilaala amma hin qaxarre maduu. Gizeen kanaati gizeen jedhu kun dhufu. Galgala asrii hogguu dhagaye namicha kun dhagayee boqqeelli isaa kun. Dubbii tana dhage. Dubbii tan jarri kun dhufe as jiraachuu dhagaye. Duraan nama xiinxalaadha inni dhagaye. Innaan suuraa fi har'a lafti tun ganda kana keessa nagayni hin jiru. Kunoo waan akkanaati jira jedhanii. Duuba gali ati narraa ka'ii gali gizeeni. Magaalaa deebii. Midhaan gurguree jedhanaaf si ergaa jennaan. Maaliif jara tokko akkana Oromoo jedhanii gaallaa jechuun ani midhaan kiyya gurgurate dhiisee deema. Hin deemu. Gaallaa jechuun moosi. Biyya akkasitti boolla banate. Inni abatee jira gabareen tun boolla eegdi akkatti ifaatti ibiddatti bobeeffattee boolla eegdi. Tun isa eegdi. Akkasitti halkan sa'aa 10tti jarri kun halkan manuti amma dhaqee biraa deebi. Duruu dhaqan. Dhagayan duruu himaniif. Dubbii tanaaf dhagayan. Dhugaatiin dhufee achi jira jechuudha. Jarri wanni barbaadu sana dhaqaniituma mana namichaa shadi godhan. Hoggaa isaan dhufan namichi irraa shakkatti jiraami. Hojjetame. Abbaan manaa sun. Kaayee gabbayee ogguu laalu jarri dhufe kun. Amma isaa rafaa inni ni rafaa inni maal qalbii takka. Otoo mulaatu biyya. Ayaa amma gaallan guyyaa siin jee dhufte. Rafaa kaayee. Gaallan dhufte kaayee. Aaree waan hogguu sanuu jibbilaan. Akkas jechuun Oromoo inni qaala jechuudha. Oromoodha namichi Oromoodha. Hunoo gaallan dhufte gaa'ee rafaa kaayee. Rafaa kaayee. Kaayee qawwee gabichi tokko qaba. Qawwee baatee deemee magaangee harkisuun qawwee nyaachifatee takkitti isaa takkitti nyaattee isaa ijoollee nama hulaa kana ol seenu dhayi. Gabricha kanaan. Gabricha kanaan inni duuba kana bakka seenu dhabe ga'a. Walaa simaa walaa waluu kana jalla asumaan kilaashi lama asiin kilaashi lama akkasumas qabna jedhanii itti dhufan. Akkuma jeetti Umaree Haaji Azam Korocee kun jarjaraa namaati. Dabeet itti ce'e hin qaba. Harkumaan hin qabaje. Harkaan hin qabaje namni qawweeffatee taa'aa isa kana. Dub. Jil godhee miila lamaanuu cabse. Gaafa miila lama. Rasaasuma tokkoon. Rasaasni tokkichi sun gaa'oo bara qawwee inni godhu itti hamtu isiin sun. Gaafa kanaa miti. Waan dhoo itti qajeelumatti godhu. Miila lachuu daa. Inni jedhee achi isa dabarsaniituma jarri isaa gabricha kana kilaash afuranuu. Itti godhaniituma sombaala darban. Kan achi godhaniitu qawwee takkitti akka jaantee isaarraa fuudhan. Jaarsa jirumaa qaban. Laa fuudhanitti halkan. Jaarsa harkatu duubatti hidhanii amma gaachi qabanii eega hoggoosan. Ma garuu qixaaxa isaan isa godhan himullee namatti hin tolu. San akkasumatti haadhiifnu hedduu dararan. Hedduu dararanii hanga ilaa guyyaa za'a 10tti. Egaa halkan za'a 10 qaban. Guyyaa za'a 10 san keessaa baasanii lubbuun hin baane hangachitti. Keessaa baasanii ka'anii gandaan godaanaa isin. Amma maarree isinitti dhufaa nuti kunne wanni barbaannu arganne isin baqadhaa jennee waan namni ka'eetuma nama takka takka ooyiruu keessa dhiisee ijoollee fudhatee waree horii fudhatee waan godhate gammoojjii kun mudhii dibdii jedhanii qotan gate gammoojjiitti gaggotan. Amma gaamaarri boru malee hin dhufu har'a. Asriidha sa'aan 10 asriimi. Boru ganama gaa eessa bakki tun bakka waradaa jedhanii waradaa habroo dhuma siitii fi waradaa gubbaa qorichaa dhuma walakkaa tana. Waraanni gaa Haile Sillaaseedhaa kaa gartee waraanni wanniidhaa kun mootummaa Itoophiyaadhaa kun galamsorraa laandiroobar dullacha tokko qabanii saniin achi nama waraana guura. Ka gubbaadhaa immoo gaangeen dhufa. Qorichaa gaanga karaan hin jiru. Gaangeen dhufanii. Akkasi dhufanii gaa mana gubanii nama gaa ka argan fuudhanii hidha nama agarree nama dhabanii manuma guban mana guggubanii oduu guban guyyaa. Kamisaatiin guyyaa kamisaa eegalanii jum'aa lakki guyyaa jum'aati sabtii oolanii guyyaa jum'aa kana san qabate gurguranii guyyaa kamisaa guyyaa aladaa gurbaa kan dhagaan gurbaa dhaame kana oofaniituma isaan nama tokko qawwee takka bira dhiisanii deemuun hin danda'an gaa'e. Gurbaan ni taa'ama. Gurbaa fuudhanii tulluu takka irra dhiisanii achitti waa godhanii fi gabareen quba qabaadhaa jennee qotan isaan. Amma jarri amma dhaga'e nama kanaaf namicha kana basaasan achi jira bar gurbaan dhaame jedhanii. Akkasi ka'anii sanitti amma gaamana ganda dhiisanii karaa sanitti waraana gaffe'anii gofe'anii dhaqan. Gurbaan idduruu nama qaba dhaga'e gurbaa tokkicha qawwee inni tokkicha qawwee qabatee isa biratti hafe baafadhu ati jara dhaqabadhu jeen jara hordofadhu dafii dhaqqabi jeen anna dhiisi deemi jeen inni miilaa ol ka'uun talu caccabe akkasii dhufanii marsanii guyyaa aradaa ganama dhufanii marsanii harka kana ijji waladaay ijji wadalaay jedhaniin aboo harkaa miti miilawu nin godha miilan na dhukkoo malee silaa waliin qabaa hunoo kootta waan takka waan qabu humaa waa takkas hin danda'u koottaa jedhan. Amma gaa inni akkatti harka ol qabee taa'aa isaa harka ol qabee taa'u kana dhufanii qawwee qabatanii itti dhufan jedha. Itti dhufanii bira gaan xiqquma ol godhe jedhu gahu yammitti godhe zarraaf jedhanii dheefa kutan. Akkasitti oolanii booda gabareedhaan deema gurbaa keessan qacha keessan fuudhaa jedhanii gabareen fuutee fi makiina irra darbitee. Sodaatanitti dhiyaachuu. Sodaatanii fuudhanii gaafa Haayila Sillaasee nama tuqan. Akkasuma fuudhanii isa inni isarraa waa qoratuuf deeman amma isaan isarraa waa baruuf fuudhanii mana haakimaatii jira mana haakimaa galamsoo amma manni amma akkatti guddate kun gaafa san xiqqaadhaa ni jira gaafa sanuu mana haakimaa sanitti darbanii isa kana baatii akkasumatti wal dhaananiiti ciroo dabarsan ciroo san gattiidhaan hin beeyne baatii akka taate hin beeyne Harar dabarsan gaafa san kapitanyaan Hararii waan nama akkanaa waan akkanaa waan siyaasadhaa waan nama ajjeese Harar malee firdii godhuu hin danda'u kun. Harar dabarsanii inni sun oduu achi keessa hidhaa jiru oduu isaanuu firdi beetii oofanuu dhibameetuma du'e sun. Du'e. Elmoo faana asumaatti gallakkisanii kutanii karaa laboo kanaa dhufanii karaa laboo kanallee itti lolaa itti ta'ee jee oduu dhageenya. Akkas booqee dhaqanii booqetti illee lolaa itti ta'ee jechuu dhageenya oduun ni deemti gaa. Akkasitti xir'oo dhufan. Xir'ootti gaa lolli jabaan ta'e sa'a 12 irraa ilaa sa'a 11 wahitti ganama walii oolan. Ganama sa'a 12 eegalanii. Galgalatti itti oolan oduu xayyara oduu qatti waraana qayyaran oduu waraana qayyaran. Ta boodaa dhuma humna komaandoo ciroo itti fidan jira. Itti fidanii komaandoon sun namni gaa kuunillee ka baafate ni baafate dachiin danni. Karaa tokkicha kana malee isaan dhufuu hin danda'an. Karaan kun danni elmoo gaafa san silaa oduu ka'ee bahee ni baafate jira ni didee jan malee. Didee gaa elmoo garuu achitti akkuma oduu namuu gaa seenaa takka takka nama dhaga'utti Hundeessaa hajaan eenyu maqaan isaa Ahmad Taqii Sheekh Umar Rashiid achitti fuudhanii isa ajjeesanii guyyaa san makiinan magaalaa geessanii makiinatti hidhanii lafarra harkisan isa san. Galamsoo bakka dhaloota isaatti dhaloota isaa keessatti lafarra harkisan amaarri. Akkasitti sheekatti dhaqanii gaa akkanatti bara inni illee gaafa san baandiraa uffatee dhufe inni alaabaa tan alaabaa abaa tan uffatee dhufe. Ahmad Taqiin alaabaa qabaa. Alaabaa sanillee irraa fuudhanii qotanii awwaalanii akkasitti sheeka godhaqanii itti himan barga Ahmad Taqiilleen akkatti du'ee alaaballee qabaa alaabaa akkatti godhanii jedhanii jennaan waa takka silaa Ahmad Taqii waan barbaadu argatee je waa lamaaf bahee inni qabsoo bahee namni qabsoo bahee takkaa du'u takkaa ajjeesudha. Du'umaaf bahee inni san argatee sun seenaatu isa haasawaa anaa miti tasaa dhiisa. Shee Ahmad abbaa mucaa kanaati gaa abbaa Ahmad Taqiiti Shee Umar Rashiid balballeeyitii jedhanii. Sheekh Umar Rashiid kun qabsaa jaba. Dhiisa tasaati tasaa uumamaa takka wanni inni baheef argate inni amma wanni isin gaafadhu dhiini isaa lafa tuqee jennaan ee tuqe jeniin ni mayraa'u isaa jeen. Ammallee baandiraa san alaabaa san oguu fudhan ni gubammu ni awwaalan jennaan wanni awwaalamte ni magartii uumaa abjadhaa ta'a jeen. Akkasitti dhumte tasaa sana asitti dhufin egaa akkasitti gaa wanni irraa ati gaa namni seenaan irra beeku amma lubbuun jiru jira warri gartee wanni dha wajji taa'e elmoo qilxuuti elmoo miti maal maqaan isaa lakki jaarsa amma jennu kana Taaddasaa Birruu raadiyoon irraa fudhatee amma Ahmad Alaadii jedhanii ammallee ni jira amma dhiyoo tanallee dubbata wanni irraa dubbisisan. Ahmad Alaadiin sun raadiyoon hunoo kana isaan naa kenne jedhee dhiyoo tana agarsiisa. Ammallee qaba raadiyoon hunoo laal isaan naa kenne jedhee raadiyoon isaa agarsiisa. Akkasitti amma inni sun gaafatu amma lubbuun ni jira itti dhaqanii waan narra dheertuu seenaa narra dheertuu qaba inni. Seenaa ilmoo qilxuulee hedduu wajjin hiriiroo qaba. Warri Galamsoo kun osoo isaan achiin dhaqini isaan quba qaban isaan. Warra Galamsoo, warri Caffee. Warra dhufu kana ni beekan. Ni beekan isaan. Qabsaa'ota bakka san jira. Qabsaa'ota warri gamoo ammas dubbiin isaanii takka namni hin dhagahu. Akkasitti dhoysanii ka isaan kanaa wajji jiru gaafa ABO'n dhufte barree gaafa isaan sun barreessan gaafa ABO'n dhufte baate. Birruu isaan waliin gaafa sun barreessan. Guyyaa Dargii wajji amma gaafa dabarree wanni hin kutte ABO'nis hin dhabamne isaan dhabamsiifne jedhanii hedduu biyya keessa facaatee jirti. ABO'n ni dhufti as. Halkan buna Haaji Aadam jedhaniiti achi keessatti isaanii wajji walgahii godhan. Guyyaa mootummaa wajji mootummaa Dargiitu wajji walgahii godhaa oolan. Gandi keenya sun. Warra poolitikaati. Warra poolitikaati namni irraa arguu waa danda'u. Guyyaa jara kana dhabamsiisan jedhanii wajjin oolan mootummaa. Galgala jara kana wajjin oduu galchanii akkana akkana jedhanii buna Haaji Aadam jedhanii kanaafan xannii kana keessatti hojii ta'a. Akkasitti isaan sun kan gaggeessan. Warra gartee qabsooti qabsoota gartee amma bara qabsoo Oromoodhaa wanni dura dhaabbataa jiru oduu matana godhanii karaa irratti haasawanii mana irratti haasawan. Wanti keenya sun oduu takka namni tokko hin dhagahin gaafa gartee ABO'n dhuftee biyya qabatte san waraqaan gaafa isa waliin barreessan baatee garree sani akkasi gaa'ee sun hangana irraa qaba'anii. Akkasi silaa oduun dheertuu dhagaa nu Oduun dheertuu dhagaa gartee amma gaa oduu if duratti inshaallah yoo rabbi warra gartee gaafa san lubbuun jirtu irraa gartee kanarra beeku irraallee coccoradhee isinii guutee marsaa lammadaa deebi'uun hin danda'a amma gaa garuu hangan qabu hangana. Tadhumaa ammaan tana takka akka boohartiitti illee ni taati jeetii yaada seenaa Galamsoo akkasii yoo gabaabsine dhuma Dargiiti moo maali Dirree Dhawaa erga seentanii booda karaa Sabbiyaan kana dachii bittanii gurgurtan. Ani Dirree Dhawaa tana bara 19 fi. Boohartiis ni taati wayii keessa jira jeetiin kaase. Bara torba bara kudha. Qarshii meeqa bittanii meeqatti gurgurtan bakka san hin barbaade jira. Lagge bara 1979 as seeni. 79 as seeni. Hoggan as seeni biyya lafa tanarra nama hin beeku namni takka illee hin beeku akkanumatti hin seeni. Ani maal yaadni kiyya asiinan karaa kanaan karaa Suudii deema jee. Karaa Suudii deema jee hoggan dhufee biyya tana dhufee karaa san deemuun naan mijjooyne qoosu as bubbuluun natti ta'e. Hoggaa bubbuluun natti taate masjida idaa masjida Jum'aa kanan bule. Masjida Jum'aa hogguu lama halkan lama bulan. Halkan tokko bulan lama buluun ta'u. Ama furdaa jedhanii tumee uleen nama baasa. Baay'ee jedhanii baanee amma achirraa ka'ee masjida idaa kanan takka bule. Kanallee naman dhiisan. Ka'ee tanuun masjida Gurayyee kana. Masjida amma Gurayyeeti miti. Masjida Sheekhiisee kajaan achi dhaqe. Guma masjida Sheekhiisee dhaqee halkan tokko na bulchan gaa. Somaalee heddumaata Somaalee hedduu jira. Idaa mu'azziin kun keenya warra biyya teenyati jechuudha. Ammoo inni gulaalan Soomaaluma fakkaata. Nama dur xiqqaadhaan asitti dhufee guddatee asitti fuudhee horii ilmaan hunda alaa qaba. Inni kun gosa 5 tan dhufee masjida banee namni seenee quraana qaraa seeneetiin quraana taa'ee qaraa akka quraana qara'u kana dhufee inni kun na bira gattaa'ee moo ati lubbuu tiyya tanaa waan naan jee hoggaa gartee quraana qaraatu namni kun nama biyya lama gantee naannoo lamarraa dhufe takka naannoo Fadisii dhufe takka naannoo Carcarii dhufe jara kanarraa kami jeetiin si gaafatu si bira gattaa'ee eessaa dhufte naani Carcariin dhufe jee Carcarii eessa jee Galamsun jee akkasii na wajjaasee anillee dhaloonni kiyyaa mataa mura balballeetiidha. Ijoollummaan dur as dhufe malee anilleen dhaloota achiiti nama akkanaati gosa tiyyalleen ituu baay'ee gosuma tiyya naa himu. Gosi tiyyalleen ituu baay'ee an nama akkanaati naan jee. Hangana naan jeetu na biraa deema. Hanganatti na akkana taatu bakka bullu erganne ayyii bakka bullu illee hin qabu waan beeku. Bakka bullu ayyee erganne jee ijoollee nam shanii na wajji deema. Ijoolleen shanan na wajji deemtu Abdul Taak Xahaa jedhanii tokko. Abdul Usmaan kana. Abdul Usmaan. Abdul Taak Xahaa lama Alii Daatu jedhanii warra Wallaggaa ni amanee isaa Abdul Muhammad Awwal jedhanii warra sunis biyyuma teenya tokko eenyusu jara ati gartuu ijoollee nam shanii na bira jira. Amma gaalicha kana hoggoo inni hangana naa inni hoggoo inni salaatee ka'ee abeetin dubbise. Gaafa nuti haaraa biyya tana hin beeknu. As bulla. Akkatti bakka bultii hin qabnu jennaan. Haya ijoollee si hima nama ijoollee nam shanii wajjin jira ana wajji jaan jee. Haya waan bultaati ijoollettiin si hima naan jee. Akkasitti galgala hoggoo ishaa'ii salaan ijoollee Somaalee tanaatu bakka tana eegaa yaamee nama masjida eegun. Sadeenas kennaa haa afatanii. Kunoo nama hangana qaba, hanga kanaa wajjin hanga bakka argatu haa buluu, hin tuqinaa jee. Akkasittiin bultii 15 achi bule. Bultii 15 hogguun bulee booda innumti kun gaa amma waa takka maallaqas hin qabnu nuti. Nyaata akkuma Rabbi Dirree Dhawaa tana sanuu nyaataan rakkatanii, gaafa sana akka ammaa kanallee miti. Namni hedduun jiru nyaata numa nyaannaa, homaa takka waa takka gaa huccuu miiccata bakka itti miiccannu hin beeknu. Sanuu nuti darasaadhaa, darasummaadhaa dhufni. Kunoo gaanumaa taa'u kana jaarsa kun akkanuma lalaalee, ammas innimti kun qarshii takka naa kennee, "Hoodhaa, saamunaa bitadhu, laga harree qatila asfaaltii deemi. Achi miicadhu jee. Miicadhu kottu" naan jedhe. Marhaba aboo jedhe. Saamunaa liira jahaanin bitate. Bitadhe. Tokko liira afuriin hin bitadhe. Sumunii miti, rubbiyaan naa hafe. Rubbiyaa ni beektan. Rubbiyaa keessa kaadhee naa amma kaanee lagatti kun rubbiyaa kana beeka gaa waa hedduu nyaannani. Yoo nyaata taates. Nyaata taates. Amma kaanee laga dhahinee, ganama sa'a 2tti dhahinee, nyaata faxarree dhahinee, miicannee dhiqataa oollee, hoggaa jiru hin gahu. Achirraa gara. Bishaan isa akkatti hin qallanne guddaa gaafa. Bishaan guddaa gaa. Aboo gaa har'a firraa baafnee dhiqataa miti. Huccus miicannee hanga qabnu, huccuu hanga qabnu, hanguma qabnu kana malee dubra hin qabnu. Akkasii gara gallee hoggoo ganda masjida ganda gabaree guddaa kana bira geenyu, azaanan magaalaa keessa iqaama jira. Aboo Haashim kun, Haashim kanan irraanfadhe, Haashim. Haashim sun duruu Somaaliyaa hunda deemee, biyya mara deemee, magaalaa kana keessa takka Bare biyya. kan nurra tura jira. Aboo Haashim, naannoo kana masiin hin jiru jennaan, hunoo bara adiin kun masiida naannoo. Masjida ganda gabaree kana. Ee, hoggan ol gori. Masjida kun salaatanii nu afaan gayyaa jiran. Hoggan ani masjida ol seenee, ulaa masjida guddoo tana akkatti ol seenu, Shee Uummata Adam kun, Rabbi rahmata haa godhu, dhiyoo tana du'e kun, warra biyya teenyati, warra wajji duraan turre. Inni achi na arge, ani san gare. Akkuma achii ceen dhufee na qabe. Ifin na qabe. Hattuun asitti akkatti qabdee namaatti jedhani. Maali? Gaafa san gaanni akka guddaa, nama guddaa miti, nama guddaa. Guddaa ijoollee. Hoggan achi ofirraa qabee ilaalu nuu isa. Oo, eessaa jirta wanni. Amma gaa inni masiida 15 bulle kana. Eegasanii masiida ganda gabaree kan inni nu galche. Asi qaariyaa nu baasee, ganda kanatti himaa gaa ganda kanatti taanee ijoollee qaraasisoo akkatti biyya tana gadi gaafa galu. Akkasi galte. Saabbiyaan sanoo dachii sana akkamii bitte? Saaphiyaan asumaa oduun ajjiruu gaa amma. Taniira ja'a daraniiti. Oduun ajjiruu wanneen maallaqa gaa ijoollee adareedhaan magaalaa kana keessaa qaraase. Kanarraa waliin gurgurte. Qarshii shan shanii. Qarshii shan shaniin gurguree qarshii 300 gale. Qarshii 300 kun mo'aazinni jira, qarshii 300 600n alchawaa eegalle. Dalagaa. Dalagaa alchawaa. Alchawaa tana ganama ganama waa gurguratanii, sharsharii waa fidaa, waa libaanata maalii tan fuunu gurguranna, mo'aazammoo madarasa qaraasisaa antanan gurguru. Otoo akkana jennu, otoo akkana jennu, otoo akkana jennu. Saabbiyaan dheetan. Gaafa kaan gaa hoggana goone maallaqa arganne gaa. Ilma adeera wanni mo'aaz kanaatu saabbiyaan jira. Saabbiyaan kana jira. Inni kun boo bootan isinii qabaate kottaa nuun jedhe. Wanni kaan guyyaa jum'aa bira dhayne. Guyyaa bira dhayne. Bootaa ni qaban. Akkama qabatanii deemanii. Gaafa sana akkama qabatan. Nama hin qabne gaa tiini jira, tiini botanii. Ganda tasfaa kana bakka tokko. Ganda tasfaa kana. Masqalanyaa. Gubbaa. Ganda tasfaa kana gubbaa, amma bakka amma masqalanyaa jedhan kana achi ol kanatti gara. Lakki, masqalanyaa tana jala. Bakka tana dhaynee tiini akkatti jaarree, ani qabadhee, mo'aazii qabate. Hoo qabate. Gandi tasfaa kun jara qomaatee tokko jira, maabara jaba qabanii, inni jaba. Aaboo ori'anii, dachii tana isin dachii teenya nurraa hoo qabdanii jedhanii nurraa diigan. Nama tokko mas. Abboo tana wajjin lolu jedhanii nurraa dhiisne. Wanni ishee ol garagalle. Abboo ardiitii kan mana gurgureetti. Haa, asirraan bitadha. Meeqa? Qarshii 70. 70 miti. 50 siifan kenna. Mana amma gatiin isin wal wanne tantan. Ee, mana gaa gatiin kaaraa meetirii 250. Kaaraa meetirii 250. Wanni ammoo mana cafaqaadhaa, mana afurii fi afurii qaba. Manuma bareeda qaba. Qarshii 50. Qarshii 50. Akkasitti qarshii 50n irraa bitee, na waraqaa baay'ee kafatamee naa farramtee, mana irraa tarakkabee kutte isheen. Ani qabadhe mana kana. Mana kana duraan nama tokko keessa jira, qarshii 3 kiraani. Keessaa bahe. Manni cufataa. Mana kana dhaqeetu waan lallaala gurbaa kanaan hin lallaalin jaanii. Hin galtu keessatti. Hin galu gaa nunu gandi gabaree kanan gala anas hin gala. Kan amma gaa warra magaalaa ta'e baram. Amma kan durii warra magaalaa ta'e baadiyyaa san hin galu. Akkasitti gaa amma waggaa manni cufame. Waraana tokko jira kun ganda tasfaa kan bira laala. Ayira Haayilii jedhanii. Ayira Haayiliin tun gaafa san fidanii ni buusanii miti buusan haaraa. Mana cufaadhaa mana ganda keessa deemtee cabsitee itti galte. Tokko dhufee cabsu seeni gandatti iyyeera naa dhorke na yaaman. Aboo ni dhaqe amma xeetee dhaqee bal'a kun namichi kun nama Oromooti. Waa hamaa miti inni. Yaa'oo mana kana an sii dhiisii kan dhiisa. Yoo nan sii dhiise yoo itti galte malee. Sirraa fudhatanii. Inni amma kabiraatii hagga kiyya kanallee sii laafne sirraa fudhata. Mana kana itti lafaa'ini. Yoo atti gali yoo anaa gurguri. Yoo kinaa gurguri. Haa ishee hin gurgura. Narraa bitadhu. Atis waa fedhutti hin jirtu ma. Amma fedhutti hin jiru gaanis baadiyyaadha. Mana baadiyyaa kana maal godhe jira tiina tina Allah gaafa sun barbaada ajaa'ibaati. Akkasitti qarshii 70 narraa bitte 50 hin gurguru. Qarshii 20 tirfii argatte. 20 irraa tirfii argadhe guddaan argadhe. 70tti gurguree. Bakka san ammaan tana. Bakki sun amma miliyoonatti hin argamu. Miliyoonatti bakkuma manos ammoo as kana biraame. Mana saasuma immoo asii olii bar gulliiti magaalaa keessaa barsu. Gaafa sun. Saasuma eegasii binne mana saasuma. Sammuu as. Maas qarshii 700 binne. Bar. Abbaan namni Soomaalichi tokko wanni ijaaree dhagaa ijaaree walakkaan gahe. Kadallaa akka wanni godhate. Gaafa sun 700 taatee akkasuma. Suni gaa bakkiti sun dachii wanniidha. Baadiyyaa Suni gaa namicha waa ijaaree tolche. Ijaarame sanii jecha. Sanii jecha namichi kana jee dachiin kaaree mitirii 700 fi wayiinsa. Guddoo. Akkasitti 700 gaa manni namichi waan qabu jechuudha. Numaa ganuu taate malee namni biraa 700 hin bitu malee. 700 bitee. Amma miliyoona fi 300,000tti dhiyootu. Amma ispaaltiin olaa dura baateeti wanneetti. Akkas egaa yoo isin bohaarsite jenneeti hangana itti idaane. Illee hanga ilaa ammaa gaa amma sadarkaa amma jiru tana gaafa san kophaatii yoo dhufe ammoo gaa maatiin namni egaa yoo isaan nama 15 16 ta'a. Amma gaafa san akkas kophaatii yoo dhufe. Inshaallah. Tana gaa'ii dhaamsa keenyaa seenaa gabaabduudhaa fi dhaamsa if keessa makattee qabsoo amantiitii fi qabsoo sabaatis jechuudha. Hanga irraa tuttuqame abbaan ashajjaashee hojjetu turtiin goonee tana fakkaattii irra deebinee Eid Mubaarak kullu aam wa antum bikhayr nu wajjin booharaa nu wajjin bashannanaa isiniin jennaa turtiin teessan nu waliin haa taatu. Abbaan Ajjaash ni galatoonfannaa sagantaa itti aantu isinii dabarra ammas. Bismillahir Rahmanir Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. أخوتي العزاء جرت واركفوني داوتوتا سغنتا تنا سغنتا إيدا داتي Eid with family جنة خا سغنتا خرابوني جودا سغنتان تنيا تن طمورا جنة تن قبنة سغنتا تنا سغنتا سبورتي نوتلين غوسوون سبورتي خي ساران تنا سيركس وانجان filannee dhufnee jirra. Sarkasiin addunyaa gubbatti jalqabuun isaa bubbulee odoo jiruu biyya teenya bara 1991 booda Itoophiyaa kaseenii magaalaa Finfinneedha. Achumaan karaa magaalaa Adaamaa tarkaanfatee Jimmaan naannawee dirree dhawaan magaalaa Afraffaadhaati sarkasii eegaluudhaan. Hojiin sarkasiidhaa biyya tana akki itti seentee wanna qay masqalii jaan tana waldaa NGO tana jalaanii akka gargaarsatti ijoollee xixiqqashoo straight children tana ijoollee xixiqqashoo karaa gubbaa jiraatan walitti qabanii bakka leenjii galchanii jireenya isaanii danda'anii nyaataa fi dhugaatiidhaa fi kanaan akkasitti jalqabame. Sanirraa wanni nuti filanne irraan tanaa sadarkaa tunigaa sadarkaa gandaatti jimnaastik akka dirree dhawaa maarree akkas akkas odoo hin taane akka araddatti odoo hin taane ijoollee ganda keessaa walitti qabnee hojii xixiqqashoo tunilleen irra guddaan faamiliidha jee wanta jechuun hin danda'a. Akkas rool irraa eegalanii rool baak rool jaamp rool baakaan ilaa hanga saamaritti akkasitti insha Allah isin agarsiisnaa kallattumaan akrobaatitti isin dabarsinaa. Nu hordofaadhaa sagantaa teenya tana jaalattan taanaan like godhaa, share godhaa, subscribe godhaadha. Sagantaalee akkanaa insha Allah itti fufnaa waan gorsituu taatee fi bashannansiisaadhaa dhaamsa dabarsuu danda'u waa hedduudha itti yaadaadhaa isinii dhufaa jirra. Maatii nuuf taatan taanaan Boharuu dandeessan gizee hedduutti deddeebitanii isiniin jennaa waadaa wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. إسلامي حياتي جرو إسلام ما إسلامي حياتي جرو إسلام ما قلبي جيراتي فتاكاما قلبي جيراتي فتاكاما واني تاهو قابا تكلين هن هفتو واني تانين تاتو ربي خان هجاتو هنكاناهو بنان هرار هن أقرتو تانا إسلام مان إسلاماه فيتو نو أمني خنيا أكانم داغنه متاري خلالا أبسان وان هجنه نو أمني خنيا أكانم داغنه متاري خلالا أبسان وان هجنه إسلامي حياتي جرو إسلام ما إسلامي حياتي جرو إسلام ما قلبي جيراتي فتاكاما قلبي جيراتي فتاكاما يا أمة ديسا هرارو لكيسا دنياه بدا قرآن دبيسا نام اسلاما جيتشون سيكي غمتشيسا أوديني سراري يوم قلبي أجيسا ملتون مسلمة هقوني بكاما فلسان شبامو إفقادي سديما ملتون مسلمة هقوني بكاما فلسان شبامو إفقادي سديما إسلامي حياتي جرو إسلام ما إسلامي حياتي جرو إسلام ما قلبي جيراتي فتاكاما قلبي جيراتي فتاكاما ربي خيا بخي عبادة جبيسة تلچانا ناميتي إسر اللكيسة هنگان دنديونو تتافي توجمسة قالاو فرخيشون يومينا يتيسة دنيا الرنجيرة أكا إفيادتو رب من سنقودين خنقارا مراتو دنيا الرجيرة أكا إفيادتو رب من سنقود خنقارا مراتو إسلامي حياتي جرو إسلام ما إسلامي حياتي جرو إسلام ما قلبي جيراتي فتاكاما قلبي جيراتي فتاكاما أندر كوني خوتي عبادة جبيسو ربين خيا كافي إسا خنسر ريسو ربين إيقا أمي لفواسن ليسو سنهو جيتي يامي إسو ما فلكيسو غاري ربي شكا إرقا قاهي بكا وبسا اتنابي وهلين فركا غاري ربي شكا إرقا قاهي بكا ربي الرافوليتي وهلين فركا إسلامي حياتي جرو إسلام ما إسلامي حياتي جرو إسلام ما قلبي جيراتي فتاكاما قلبي جيراتي فتاكاما Dandaaman fixaattu hogguu haarayuuma caayaasii bareedduu jalatti wal yaama dhikrii fi cibaada rahaan ilma naama kanaanii gammada kan taahee islaama duniyarra jirta akka if yaadattu rabbummaan sin godhin kan isaa dagaatu duniyarra jirta akka if yaadattu rabbummaan sin godhin nama if dagaatu islaamii hayaatii jiruu islaamummaa islaamii hayaatii jiruu islaamummaa qalbii jiraachiifte qaamaa qalbii jiraachiifte qaamaa. Sagantaan teenyaa kan qindaa'u qopheessinu tana fakkaatti hanga takkaraatiin walitti deebinu nagee tura.